batana gangara barufan tiubiti duftani an dajan in jedama barufan tiubirra jal kabarati wonton nilal malida arra akamiti orbitabel ni ci kein dabafni wonto ta ujechu barban online businessi ujechu yoro barban jal kabarati profitabel ni ci kein ya beku kamna ni ci kein yukan gal makenya mal ratu ujechu barban na sadursini adabasu kam erge sadursini adabafni boda uham barban usan harga naik cuma fakirnya google.com jenne gaaf asin ni profitable niche profitable business niche so jenne profit more by yesa yoro no graph dacho danda akata niche kan addati bafan kara salbata enimmo website ke website baripress.com kan jedu kanarra argachu dande su kan google ira san jechu da isa samal gotu search bari kan bra duftani niche tani barre sitor profitable niches gafa jettan isa jal qabarra sini fida jal qaba kan sini fida how to find a profitable niche on digital marketing digital business i keset mal mala ko jechu kam mal da business i won fedi in kenya mal fakata wanti no be no be kunti kenya mal fakata kan jedu lalla jechu da kana mo yero step 1 asrejeran kana follow go tani ke sabu tani laltan hunda sa mal mala ka gochu kapten suni target is step step and to be sudan desu data kan o defen no wonjeran kana to be sudan desu profitable niche chu mal chu kayo ke ni kal mango da fu hano je chu kam radu basa kan tin dem no je chu fa kenya niche won heddo tijira niche won amma ku da shani to ku list go dai jira niche kan nin ke sa kan barbada filattani isin itifaya dam tu je chu da niche jiru kan fa kenya fa sta duftani mal jada niche jal kaba perfect niche formula je chu your interest fe di ke san idau dan de di ke san walu makalat perfect niche jal gatu chu wan ni sendan de sanjira wan ni fedi ke sanjira wan ni hujji tanjira fa kenya fa an computer programming direct programming software development direct ga hujji ko ti tinno je chajira fedi in course system development di dara kwa wasa system development di dan akasumo online business e hujji chudan rakko tokko furuda in fedi in course smalida wan kana hujji chuda wante kana profitable ni chira ai chuda namne bra mo sport di jala tayo te kubba kwa sporti jala ta yote fe ini sa sporti yote sporti ratit iye fa ta yote dende ti sa sa kasuma mo uti fanno sporti hawa sa fda bar sudan da yote wala ma galati na mizu mal filata sporti nichi kan jetu jirti profitabil nichi ta aje chuk inne bra mo uti fanno wan teknoloji wal ka batan da bar sudan da yote fe ini sa sam filata yote fa kenya teknoloji yote gar gates uti fanno wan smartphone wal ka batan hanjiran san da bar sudan software newsi investment cryptocurrency kunin technology jala jeru nebra gaming kan jeru kan gaming jan game wona dadda da tabachu dan nama niji sasan rgachu dan da ichu hobbies nama san barsi sudan fedi won nama sani fayya ratu di fanno fayya siran barsi sudan website ratu jechu dan video hojechu dan wonto tagara gara social media ratu share gochu dan nam san hojechudan business isa gal manga ta jechu inibra lifestyle kanin wanto ta sarajiran kanas lalu dandama momingi jechu gudistu daima working in my mothers working in mother kana jechu da mahadu wulin akamiti daima sani akka gudifata na kamita ka kunun san to kun jal qabara ka sani step 1 video jechu danda website irat content ibare su danda amu kanin hunda sa akka barbada muti ka odendesu parenting raising children homeschooling kana jechu fakkenya homeschooling baye gari biye kenya ti baye barbada ma magalo ta kesettu malida do interneti warri qaban baye barbadu baru samana kesa nam akatti karto ko kara online ta udanda direct communication ta udanda inebrammo youtube channel home schooling baru samana ti barsisu mana mana ti barsisu jechu edo barbada mo sanet barsisu kanin yoga tan parent life content creation baye ube kamo da website irat fakinya nam website ikabuto kumal goda freelancer ida nama qataru dandai nama mindi fachu dandai yo kan arilda nama akuma jirutti fude hojeta godate
biroo qarreeffatu jechuudha. Inni biraa onlaayinii firilaansara aski godhama sanaan booda isa san gaafa onlaayin warroonni diyaarii barreessuu danda'an baay'ee isaa kanarratti hojjechuu danda'u. Guyyaa guyyaadhaan kontantiiwwan taa'iiwwan isaanii warri galmeeffatan namni muuxannoo isaa qaban kanarratti saksas ta'uu danda'u jechuudha. Kontant kireeshinii irratti fuudii piroosesiing fakkeenyaaf namni jalqabarraa kaasee haga dhumaatti wantoota godhamuu qabu nyaata akkamitti akka qophaa'u, nyaanni daa'imaaf akkamitti qophaa'u, nama guddaadhaaf hoteelota keessatti isteeppiiwwan isaa guutuu isaa yoo namni taayipi godhe tokko karaan ittiin niicii keenya galmaan gaannu inni tokko maalidhaa? Viidiyoo isaa qopheessuudhaan shoortii viidiyoowwan viidiyoo dhedheeraa walitti fufiinsa kan qabu qindeessuudhaan akka namoota biraan ga'utti hojjechuudhaan saksas ta'uu dandeenya jechuudha. Inni biraa tiraavilii iddoo kanaa haga iddoo kanaa wantoota jiran hunda isaa tuuriizimii eduukeeshinii woorlidi tiraavil tuuriizim niiw istaayilii maarkeetingii akkasuma bizinesii ispoortii kan amma jechaa turre beesboolii futuboolii NBA raaningii kanneen hunda isaa walitti qabnee tokko keessaa filan asirratti wanni beekuu qabdan niichiiwwan jiran kana keessaa tokko filattu yookaan lama walitti qabdan yeroo tokko filachuu dandeessu akkaataa hojii keessanii irratti dandeettii keessanii irratti hundooftanii jechuudha. How to validate your needs. Niichiiwwan tokko lama jettanii filattan kana duraa duubaan fedhii keessanii fi dandeettii keessa walitti madaaltanii kaawwattan kana tokko lama jettanii keessu eenyu maalan hojjechuu danda'a kan jedhu kan adda baaftu akkamitti moo'isa. Filattan kana validate gootu yookaan mirkaneessitu tokko gaafiiwwan armaan gadii kana deebisuu qabdu. Why do you care about the topic you want to blog about? Bloogii san maaliif qopheessuu barbaadde? Maafan qopheessa? Maafan kontantii kana create godha? You should other people listen to what you are saying. Waan ati jedhu waan ani hojjechaa jiru kana hawaasni irraa fudhataa naa dhaggeeffachaa jira jennee beekuu qabna. Inni biraa toopikiin nuyi aadgoon sun vaaliyuu aadiidha. Hawaasa irratti gatii dabala waan wayii hawaasa irraa fudhataa jennee adda baasuu qabna. Gaafiiwwan kanaaf deebii deebisuu qabna dursinee. Isa san erga deebisnee booda niichiin keenya saksas ta'aa deema. Now, if you are not sure of what you are niche should be. Niichiin keessa maal akka hin taane yoo ta'e illee gaafiiwwan armaan gadii kana beekuu qabdu. Tinnipatina gaafiiwwan armaan gadii kana beekuu qabdu jedha. Sanaa booda what dream from your childhood that your final exiting? What is the absolute best part of your day? Do you have any habits that you want to learn? Kanneen gaafiiwwan kana deebisuu qabdu. Erga gaafiiwwan kana deebisanii booda hojii keessan eegaltu jechuudha. Fakkeenyaaf har'a. Kan eegallu ana duuka buutanii wantoonni hojjechaa deemu maarkeetingii dijitaal maarkeetingii akkasuma immoo dabalatee biizinasii kanneen akkamitti akka hojjechuu dandeenyu anamma wanti hojjedhe asitti weebsaayitii kanarratti waa sadii niichii sadiin furaate tokko maarkeetingii dijitaal biizinasii inni lammataa biizinasii kan odeeffannoowwan biizinasii jiran dabarsuu inni sadaffaan immoo tiraavilii woorlid fuud. Tiraavilii odeeffannoo addunyaa kanaa dabarsuudhaan qabaatee ta'ee jechuudha. Sooftiweerinis akkasuma teekinooloojii jalaa sooftiweer kan jedhu niichiiwwan kan walitti qabeen fuudhee jiru. Niichii yoo qopheeffattan kanneen baay'inaan kanneen keessaa of filattan argachuu dandeessu. Niichii kanammoo tokko weebsaayitii irraa argachuu dandeessu. Inni biraa resoorsi kan jedhu jalatti buutanii how to find a profitable niche kan jedhu find your niche kan jedhu kana gaafa kiliikootanii daawunloodi godhachuu dandeessu jechuudha. Kun walumaa galatti niichii keenya kan ta'e. Niche jechuun maal jechuudha? Your interest plus your skill is equal to perfect niche. Your interest plus. Kana jechuun niche argachuudhaaf isa kanneen beekuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf kitaaba kana download gootanii dubbisuu dandeessu. Isuma asirra jiru kan foorumisaa wantoota garaagaraatiin kan qophaa'edha jechuudha. Kanaaf niichiin keenya ammas maal gootu? Notepad irratti yookaan waraqata irratti barreeffachuu dandeessu. Ammaa kan notepad irratti kan qopheeffadhu. Niichii koo tokko niichi. Jalqaba duraa tokkoffaa irratti maal filannee teeknoolojii lammaffaa irratti biizinasii sadaffaa irratti immoo tiraavil. Afraffaa irratti isa kana maarkeetingii haa godhu. Maarkeetingii.
isa kanarratti immoo biizinas. Kunniin tiraavilaa jedhu tiraavilaa. Kanarratti fakkeenyaaf odeeffannoo sooftiweerii haasa ta'uu dandeenya sooftiweers biizinasii irratti immoo dijitaal biizinasii kanarratti immoo maarkeetingii irratti kiriptoo kaaransii kiriptoo kaarensii akkasuma immoo baank informeeshinoowwan jiran informeeshinii kunniin walumaa galatti kana inni immoo kun immoo tiraavil yoo jennu world info akkasuma immoo turizimii kanaa fi kan kana fakkaatan yookaan wanni amma niichiiwwan keenya kanarra amma dandeettiin keenya maalidha kan adda baasu kan niichii kan amma ni adda baafadheera isinis baafachuu dandeessu kan barbaadan baafachuu dandeessu teknoolojii jalaa sooftiweerii akkasuma immoo wantoota barbaachisoo ta'an fudhenkaa weebsaayit diivelopmentii hundi isaanii achi jala galuu jechuudha biizinasii jala dijitaal biizinasii SEO digital business marketing SEO kunniin achi jalatti argachuu dandeenya jechuudha kanaaf websaayitii kana numa hojjechuu irratti hojjechuu dandeenya erga niichii kaawwannee booda maaltu jira websaayitii hojjeta websaayitii yookaan YouTube channel jechuudha YouTube channel banan isa kanniin banachuuf kanaaf amma kan nu hojjennu websaayitiidha asirratti YouTube channelis ta'uu danda'a more kan irratti hojjennu websaayitii create goona jechuudha create website website development asirratti waan beekuu qabdan tokkotu jira websaayitii yeroo develop gootan eenyu skiliin barbaadu qaamni kamuu namni kompiitara fayyadamuu danda'u websaayitii develop gochuu danda'a wordpressii fayyadamna baay'ee amma treeningii kanaaf wordpressii fayyadamna wordpressii eessarraa kana beginner absolute beginner to advanced absolute beginner idha gara advanced itti deemna jechuudha kanaaf namni steppii kana hundasaa follow goone daataa keenya success goona kanaaf amma kan eegallu kanatti aanee steppii lammaffaa irratti maalidha how to create website websaayitii like barii pireesii steppiiwwan asirratti barreessinu hundasaa tokko tokko isaa dokumenti ta'ee barii pireesii irraa argattu jechuudha kanaaf barii pireesii dot com akka kan akkasii jechuu websaayitii akka kiyyaa kan akkamitti akka hojjechuu dandeenyu tokko tokko isaa waliin ilaalaa deemna na duukaa bu'aa amma tireeningii itti aanutti wal arginutti nagaan turaa baay'ee galatooma.